faranjiin beekumsa qabdi ka jettan takkattiin isii beekumsaan wallaahi ilma oromoo tokko cangeetu sii himaa dhageeffat maal ufii doofaaf gootee faranjiin beekumsa qabdi ufiin jette takkattiin isii beekumsaan qabdu ummata dhamaa waan isaan miidhu irraan gorre kana ati waan si miidhuufi waan si tolchu beetta dhageeffat maaliidhaan ijaaramanii walii dhagahuudhaan wal jala deemuudhaan nyaatan dhageeffat wallaaluma isaanii booyyee beelladoota keessaa wanti baakteeriyaan isaa isa keessatti hin duune booyyee qofa wanti baakteeriyaan isaa wayita namni nyaatillee nama keessatti maddu booyyeedha wanta baakteeriyaan isaa isa keessa si keessatti maddee dhibee garaa garaatiin si garaafatu manni nyaatu laal ummata of hin beekne ata kanattu laaltee beektaa hin nyaatu waan beekteeriyaa si nyaachisu dhageeffadhu waan akkas ajaa'uun argine waan akkas balfi isa amma makiinaan hoggoo naannaa inni dabru tarte maskootii ati cufattee osoo deemaa jirtu osoo maskootii cufannee konkolaachisaa jiru achi keessaas ajaa'aafi. Ajaa'insa irraa safarri isaa jechaa ajaa'aa kana ummata nyaata ummata ajaa'aa kanatu beekumsa si ol qaba laa ya'lamuuna shay'an jedheen ibarra bu'u wallaahi waan takka hin beekan jedheen ummata kanaan ummata kana maaltu isaan ijaare maaltu ummata hunda irratti mootii isaan godhe yoo jenne tokkummaa qabaachuudha wal dhagahuudha dhageeffadha namicha tokkotu jaappaanii maal jedhe beektanii nu'u gowwaa sagali jedhe gowwaan keenna sagali qaroon keenna tokkocha jedhe dhageeffadha. Gowwaan keenna sagalii qaroon keenna tokkocha jedhe gowwaan sagalii qaroo tokkocha kana jala yaa'a jedhe keessan qaroon tokkocha jedhe gowwaan qaroon tokkocha maannoo qaroon sagalii gowwaan tokkocha jedhe qaroon sagalii kuni gowwaa tokkocha kana jala deemtan jedhe warri Afrikaa buluun keessan dubbii dhugaati dhageeffadhu namticha gowwaa tokkocha jala deemtan jedhe qaroon sagalii kan biyya ijaaruu danda'u gowwaa tokkocha faana deemtan jedhe gowwaa tokkocha faana deemnee akkasitti bannee haa ta'u. Rabbiin nu haa qarqaaru inshaallaa hin qarqaaramna wanni ani isinii dhaamu wal jala yaanii wal tuffachuu osoo hin taane hadha tanaan gadi nutti dhufanii hadha tana nu barsiisanii hadha kana nu godhanii wal gadi harkisuu osoo hin taane beekumsi kun na fayyada barnoonni namni kun barsiisaaru kun na fayyada jennee walirraa fudhannee walirraa barachuun dirqama nurratti haa ta'u si ila abbaa waa si barsiisu kanaaf homaa faayidaa isaaf taphatu hin qabu ni haayyan dhageeffadhu gaafa Jawaar as bahee. Tokkummaa jedhaa dubbataa ture Jawaar hin dura namni tokkummaa lallabaa ture nu hoogoo banaatti rabbi rahmata isaa haa godhu rabbi jannataan isaa haa gammachiisu namni tokkummaa lallabaa ture nu hoogoo banaatti gaafa nu hoogoo banaa tokkummaa lallabaa ture dadhabee waan godhu dhabee muuziqaan itti lallabe dhaga'uu fi didan itti aane Haacaaluu Hundeessaa lallabaa ture tokkummaa hin dabre sunillee dhageeffat Jawaar Muhammad as bahee waan xiqqoo irratti Jawaar Muhammad ka waan kana kaasee dubbateetiitin jedhe tokkummaan gaafsan Jawaar dubbate. Waan waggaa 26-27 nu nyaataa ture ka dhiira keenna dhiirummaa dhoogge ka dhalaa keenna dhalummaa isii dhoogge ta beekaa keenna doktora keenna doktorummaa isii dhoogge ani ufii kiyya bara 1999 maddoonaa buyuu nafaristii maddoonaa buyuu keessaa ijoollee doktoreetiin eebbifamu baate gadi yaasanii balleessanii tokko quba qabutu jiraan dhageeffadha obboleeyyan kiyya hayyoota haga naga'u meeqa finfinne irraa eessuma kiyya dawaan horiira xiyyiitiin bakka kana dhoofteerti nama 600 wayii keessaa oromoo nama 70 wayii fixan jedhe ijoollee doktoreetii. 6 kiiloo keessatti gaafasan oromoo bichaa jechaan kana hunda kanu dhabamsiisaa ture rabbiin kompiitara tokkocha itti kennee gurbaa kana tokkummaa kana rabbiillee isaa hawaate qilleensa oromiyaatii miti biyya oromiyaallee hin bilisoomsanee gadi bahee akkasuma hafatee alhabaa amma suuraa taasiseef rabbiin alhamdulillahi rabbil alamiin quwwaa rabbiitiin har'allee wanni tokko gaafasan Jawaar har'allee Jawaariin hin fayyanne gaafasanillee Jawaariin hin fayyanne Jawaar osoo fayyadame dheengadda bulii 40 wayii. Mana hidhaa keessa qooqan taa'u osoo isa waan fayyannu taate dhageeffadha obboleeyyan kiyya saba keennaa fi kana hunda ka ta'e namni waa si barsiisu kamuu faayidaa ofiitii fi miti faayidaa kan kee si barsiisa dhageeffadha Jawaar osoo Ameerikaa taa'e konkolaataa abbaa barbaade qabatee akka barbaade konkolaachisee biyya san keessatti filannoo barbaade dorgomee akka barbaade jiraachuu danda'a Ameerikaa keessatti hin beeka isaa miti aniin gongaan duwwaa ka deemu kunuu jiruu bareedduu jiraataa jira alhamdulillahi rabbil alamiin Jawaari sammuun isaa kompiitaraa san dhiisiiti jechaadha dhageeffadha. Kanaafuu namni waa si barsiisu kamuu faayidaa ofiitiif si barsiisu faayidaa kan keetiif si barsiisa daawun isaan hin jedhini waluma rarraabteetuma waan zallaa katansiilaa jettee gaduma buusuuf hin fiigini ol fuudhiiti qabadhuuti waa jala deemi waa irraa baradhu ilmi si barsiisutti jiraa waa si barsiisutti jiraa namni waa si dubbatu yoo inni dogongorellee yoo waan beektu beekumsa isaa olii qabdu taate bakka inni dogongoresan ilmi namaa bar hunda guutameen kennamne eenyuun haa ta'u ilmi namaa kamuu guutuu guutameen kennamne rabbii tokkocha achi hir'uudha bakka hir'atu qaba namni kamuu jechaan. Eenyummaan jechaan bakka inni hir'ate sani si'iin rabbi guute ati yoo beekumsa san bakka san waan guutuun qabaatte bakka san isaaf guuti hayyee jedhiiti ila bakki kun bakka kana jedhiiti ittimi tarbiyaadhaan suutaan akkasitti wal qabannee waliin haa deemnu jala deemaati fuloo godhaa kunoo irraa barnoota keessan har'umaayyuu waa meeqa baratteme
abba kan ke akakayu kan ke ababayu kan ke yira ka dubbatu adan taraga bafte dubbatte boru hafaz deftati akkan matu furra dubbatta sindi butaina da ta shakkin dubbatu mari jennani hatta risa chi goter sarti goter ta sirret boru raiti gote tuma fu fura cinka male jacha akati boru fiftan ille azmarra jirra woro wodira barate sadarka ga rabbinu hataisu woro waljala de rabbinu hataisu akkatalle fajate fajane akkanam ne bole yankiya dake fada challe morma goda tantuni yokirni takatti gubatti debite bare dimor manamarat yokirni takatti gubatti debite to kuma qabatte mor manama sanir rabareddi yochitte ho imudda tulle imbare dulle inar gamtu yu arifati le ho addan facan imbare no akatalle san yon qabanne titin jenne akatalle mor man rabareddu san wal bira barenna wal imbareenna barakallahu fikum wonni wan kare sinjeru kesatilan me challe manati mor magoda tutuni yo adan citte jetten bare dubare kanabe yo to kuma qabanne ni bare na yo akacalle sanitti digama qabanne wol qabatin sa qabanne ni bare na wor akasi to limbare du rabbino hataisu bakabir ergawan qabu facile na e gutti jirani ya rabbi ho atin dan de tawr wal jara de ya rabbino taisi rabbi le wa ta'awanu jere bar dake fada wa atasimu jere wa atasimu bi hamdillahi jami'an wa la tafarraqu jere wa qabatna tanabar ibada ko farratti miti dake fada wa qabatna tan la ilaha illallah ko waye durra wa qabatu nu barbaaje so to kuma qabatu nu barbaaje sa ورتو كوماني جارا مربي نو هاتايسو ربي صدركاك يسنو دافورو انا مسكينه كان لي ربي ناغوت سوتواي ناغوراتي ربي حاجات تنقول لي ربي هابادو اسمي بان ربي هاوفو مالي جناني امين والله يا يوسف كنت ارتي بيتاي نري فدان واسو داتو اندو بدا دوكم كورا دوبچو دان ربي راهاتي سوتواي ناغورا جزاكم الله خيرا نافجرا ربي جيتش سينجان ربي جيتش سين كباجا وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمه الله وبركاته جزاكم الله خير وعليكم السلام استاذ يا كباجا ربي سيناتي سوره ربي سينا غوتو والله هيو غوتا نما غوتا نما ديني تي والله ربي قرا سين كباجا ربي ديني سيني غا فكني ابا فدي سين تشاشي سي والله اوني قبدن تن وجين امتك نا كفايده غوتا غفتني بينا جبا تا دالو تا كان سو يدير تا دالون نكوني ile gubaji ragile kana rada chasa bakadan de tani namni kun ha baratu adin fi baratu wan tan de tani dalota kana fo da batta dalota kana sutuma sukuma usolulini usona rafsin sukuma kana rada chasa rabbi sinilafise wolin jira singar woromun mati nulle wan argine chufa barbane dubifne garadini tinkaka kesani kunin nu jira inshallah kaka bu haya nu jira ni kaka bu musab gara chufanu mata kana me karatu qurra hade bif ummanni ke na komon fi takalama yede wolbe ku kap takalama be yede yo wolbe ke diga to ko ta uyo fi ke wolbe ke wol karkara be la khesa jiru rakko ke se jiru yo sa woli rifata kanafi har da sadarka san bina woli rifachu bina da barte wol ajje tu ke se jirra la farra wol abam si su ke se jirra kana ke sa bayu ilman arse ke sattu amman tanani saganta makaba e kana haga tumuratti gosti arse tokkalama jede gosa arse kabdu gutu isini lakka hudema sanille koradda irmadda onni kana hordofati channela kana hordofa wan dande duwan be duwata koli ranku sandu anammo embe ka fontane hayyo ta kirkir su jirala jalat ubatte hayyo niyo liyan duwan jalaga dibayet hayyo ta disa ammo kirkir su bar